Fedhiidhaa bar, simmeetiidha. Dhalaan tun bar qalbi laaffatti bar. Dhalaan dhalaadha, waan nuti irraa dubbatan hin qabdu bar. Sirrallee waraabee osoo gad lakkisuu baate maal qabu? Akkana godhu jira dhalaa teenya, akka isin ganaa jireenya hin jaarranne, dhaltee ilmoon guddifanne. Maali jireenya namaa nama dammaruun? Maali jireenya namaa akkana godhuun? Jireenya namaa miilaan laaquun maali? Dhugaa kiyyaa bar wallaahi. Maal itti gaafatamni akkanaa? Maaliif Rabbii si godhee dhalaarra dhiirti jabdu wanni Rabbii siin jee maaliif? Maaliif Rabbiin jabaadha dhalarra dhiiraa jaba siin jee? Dhiiraatirra jabaa jee wanni Rabbiin akkana sadarkaa tana sii kanneen maaliif? Mee maaliif? Rabbiin wanni jabeenya kee ibseef, mas'uuliyyaa dhalaa sirra godheef maaliif? Maaliif itti gaafatama haadha teetii Rabbiin si harka kaaye, itti gaafatama obboleetiitii si harka kaaye? Laal mee sadarkaa Rabbiin sii kannee haa diqaalaa. Diqaalaa mahayyibi, mee Rabbiin sadarkaa sii kana laala. Humnaan dura si godhee, aqliin si fageessee, itti gaafatama haadha teetii sirra kaaye, itti gaafatama obboleetiitii sirra kaaye, itti gaafatama jaarteetii sirra kaaye, itti gaafatama ilmoo teetii sirra kaaye. Si galte? Ati aangoo Rabbi sii kanallee itti fayyadamuu didde. Dhala irratti hirkatta. Dhiirti teenya dhala irratti hirkatteeti onnee tanaan na dhaabbatu gisee waa dhiira Oromoo dubbadhu. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Fedhii dhabneeti gisee akka tatteenyu. Onnee teenya keessa dhaabbatanii onneen akka erga gaafa san nu bakka itti hagammaa dhiiga nu yaasu jirti. Isaan heerumna dhiira. Nu dhuftu qooqa jenna. Anfaanni nakkisaa'u. Wallaahi, wallaahi, sargii namaa gisee dhagaa immaanii jedhama, rakkoon gartee azaaba deemtu tantatu. Amma nama gisee waa'ee heeruma haasa'ee kokkoflee maal jee as gubbaa dhugaa saana. Rabbi addunyaa akiraan haa balleessu wallaahi. Garuu wallaahi jecha nafa kakuun islaamaa haadha tiyya waggaa 2 hin garree, wallaahi haadha tiyya Rabbi wal agarsiisin. An aruusa giseen arge haqqisaan na dhufu. Ajeeysaa qabaadheetii miti, dhiiras dhabeetii miti. Bakka haa. Akkuma dhalaan Oromoo adduun ta'u jirtuun ta'e sii galtee onnee tana keessa maal qaba? Onnee ta'e fayyituu hosii dheesanii deeman, rahaamatuma hosii godhan maal qaba? Sa rahamata olii godhu hin jirtu. Osoo onnuma tan ta'e tanallee fayyituu sii dheessan maal qaba? Akka ati dhiira biraatti heerumtu. Deemuun erga namni akkanumatti deemaniituma maa assalaama habiibati jaanii kabajaa yoo sirraa adda bahan maal qaba? Onnee tana si keessaa fudhanii babbaqeessanii si biraa deeman akka ati dhiirti birootti itti hin galle. Akka ati hin heerumne. Akka ati firii firraan hambisne. Akka ati bultii biraa hin jaalanne. Qalbii tana keessatti jireenya kan keessa dammaranii deeman dhiirti Oromoo. Wallaahi Rabbi isin haa gubu dhiira Oromoo. Wallaahi Rabbi isin haa gubu. Anta tiyyaa bakka arge Rabbi isin haa gubu wallaahi. An dhiira Oromoon fadhu. Dhabu waan tiyya qabrittiin hin galee jannataan seena osoo zinaa hin dalane inshaallah. Wallaahi. Wallaahi dhiira Oromoo baantaa middan dhiira Oromootiin heerumu. If rarraaseti warra azaabaa ta wallaahi. Wallaahi gaafan dhiira Oromoo heerume warra azaaba Rabbi na haa godhu. Fedhu an. Fedhu dhiira Oromoo. Sammuu tee tanallee si barrazanii deema. Akka dhiira biraati wajjin jiraanne si godhan. Sammuu tee tana waan biraatti naqanii akka ati dhiira birootti illee hijaa guurtu si godhan. Shuuf, mee wayin si himaa, obboleetii yaa obboleessa kiyya. Anamu onnee tii godda amtuu tanaan dhiira tamiin amanee heeruma? Yoon heerumee hoo akkamittiin shakkiif hojii jiraadha? Akkuma san naf fakkaata re. Ilma Oromoo nagaha tokkollee yoon harkadhe wajjin jiraachuun ni jabaatti. Kaantu na goddi'ee deemee mire akka malee kanallee akkasuma naf fakkaatti. Yoo inni jaalala dhugallee naa kanne hin amanu jechuudha. Waan amantii ta'e jiru guutuu fuudhee kutee jechuudha. Si galtee? Akkana jechuutti jarra haasootti hin jiru, fakkeenya sii godhe malee. Wallaahi. Waan akkan sii hima, dubartii Oromoodhaa ta dhiiraan goddaamte. Haga onnee tee wallaan tuttuun heerumin. Dura onnee tee wallaane. Haga sammuun tee bakka si deebisu, qalbiin tee bakka si deebisu. Laal, waan akkan sii hima, lubbuu tiyyaa dubartii Oromoo. Warricha kiyya gubattan. Dura onnee teessan wallaanaa. Mee maaliif jettee naan jee? Yoo onnee tee wallaanuu baatte dhiira biro seentee ammallee osoo gartee onneen tee madaa si qabdu kunillee si goddee jireenya kee keessatti onnee dhiira jibbita. Jireenyuma kee keessatti tokkoon wal loltee baateemi onnee tee wallaanadhu, fayyaa tee karoora gam tokko qabadhu, hojiinis hojii takka irratti argame gizee guutuu taate booda dhiira biraa heerumi akka irraa haftutti. Takkaa lammii biraa heerumi, lammii kabajaa qabdu. Dhabdee dhabdu Somaalee fi Amaaraa fi Tigreen dhabdu. Wallahi wallahi dhabdee dhabdu Somaalee fi Tigree fi Amaaraan dhabdu. An dhugan si himaame. Namni irraa kakadhe Amaara. Ani waan addunyaa tana keessa Amaaran jibbu. Ani Amaara waan hin ta'e Tigreen hin heeruma. Ayyo Beenishaangul maal taane ka jireenya kiyyaa fi jaalala tiyya na hubatu. Kana hubatu ni heeruma. Oromoo fi garuu Amaaraan fadhu. Amaarri Oromoo tiyya waan godde'eef hijaa waan inni irraa qabuuf gadaameessaa kiyya kana keessatti wallaahi ittiin qabrii gala malee Amaaraa hin baadhadhu. Wallaahi. Sabboontu wanni hin ta'eef. If dhaaduufi miti, dhugumatti nana hin fadhu an Amaaraa. Fadhu akka nama gilliitti waan godheen na fakkaata. Amma Oromoo goddaa waan taateef seenaa wanni hin beekuuf. Fadhu. Garuu ta biraa Beenishaanguluttuu qullaa deemsan ni heerumu. Ka jaalala beeku. Oromoo hin fadhu garuu Oromoo. Oromoo moo. Oromoo malee jirti ka gaara barbaa kana keessa si ulfeessee. Tiyyaaf hin jenne beek. Anaa miti sun. Wallahi wallahi. Walumaa miidiyaa irratti argu jirraa be. Gaara guddaa Su'uudii gaara barbaa kana keessa si ulfeessitee dhiirti Oromoodha. Mee wayi si hima. Gaara guddaa kana keessa si ulfeessiteet. Oromoo beeka, afaan kee dubbata. Amantiin takka, sabni keessan tokko. Gaara guddaa kana keessa si ulfeesseet deema, achitti si dhufaa jee silkii sirraa cufata Oromoo malee jira. Mee jira, barreessi. Tigreenis numa jirti gaara kana keessa. Oromoonis numa jirti. Jirti. Ni jirti jaa kamee barreessa. Wallaahi Tigreen gaara kana jirtu. Yoon ilmoon isaa jaartitti garatti hafte, haga biyyatti ilmoo san galfatu, wallaahi na amane, dhufee kuulitti dalaga malee abadan dhalaan Tigreedha. Silkee dhiirtii Tigree dhalaa Tigree irratti hin cufatu. Na amane. Bangaaliitti obboleessa Bangaalii isinirra jira bara. Bangaaliin bar amba beeytetti na artu bar. Bangaalii irraa dhaltee ilmoo Bangaalii si jalaa badde wallaahi aratti hin qabdu, ambiti ambaa bar. Ambiti afaan kee dubbattu bar saba keetii miti. Bar amantii takkaa miti. Si galtee? Si galtee beeroo qaanyiin qabdu bar, ambiti akka fedhe si goote, namni afaan kee hin beekne akka fedhe si godhe sitti hin dhaga'amtu. Waan saba kiyyan ta'iniif, waan amantii tiyya hin qabneef jettee lubbuun tanteessi taraatti. Dhiirti Oromoo gaara marbaa kanatti ulfeessiteet Su'uudii tana fuutee, maallaqaa jecha fuutee, intal Oromoo ta afaan isaa dubbattu, ta amantii isaa qabdu. Geesiin gara fudhatte karoora malee inni irraa dalagsiisuuf waan ta'eef geesiin garaa godhattee an garaa godhadhe ittiin achi deemee irra cufataa bar. Wallah wallah. Bara waa hedduu garaa nu nyaata, waa hedduu nu gubee bar, ni gubanne. Ni gubanne. An amma shaaxira. Ibiddaa barannu. Anni shaaxiraadha, dhalaa akka tiyyaa hin jirtu. Warabbal ka'abaa, dhalaa akka tiyyaa hin jirtu. Isaati. Dhiirota wallaahi dhiirota adeeroo an nama sodaadhu. Torbaan takka giseen akkana laalla. Wallaahi tura heerumee torbaan tokkoffatti hin jalaa deeman. Dhiirummaa tiyya. Giseen kijiba tokko baallama isaa diigee arge ilma sharmuutaa jeetin biraa deeman. Ilaa bi ifin jaalladha. Ifin jaalladha, jireenya kiyya ifin dammaroonni. Akkana gobazii jechuun. Qo'ati block si godhaa abuu. Abuu maarree. Bu'ati jireenya hin beektu. Gana addunyaan tu siin gala. Namni block bira jiraan beektu adeeratu. Block nama bira jiraa bara. Si galte? Ani jechuun nama akkasiiti. An dhiiraa shawwadamu. Kana kabaje, ka harka 10 kabaje, harka 20 kabajan. Jaarsa kiyya maaliifuu jaarsa kiyya kabajuun dirqama. Jaarsa kiyya hin ajajamaaf, nin kabaja, gaafan dogoggora na arge obboleessoo as qabee laal, as lubbutti as qabee akkana funyaan asiin gaallee isin ejersatti ka'ee dafi xallaqi jaan, wallahi akkana as qabee osoo kabajuu waa dubbii kijiba fa'aa finnaamoo. Huuy, dhiirti yaa obbolee dubartii teenya.